بسم الله الرحمن الرحيم jalqabni maqaa rabbii rahmata qabuuti. سورة أنزلناها, suuraan tun suuraa qur'aanaa jabduu nuti buufne. وفرضناها, kan waan isii keessa jiru dalaga'arra oolchuu namarratti fardii yookaa dirqama goone. وأنزلنا فيها آيات بينات لعلكم تذكرون. Suuraa tana keessatti aayata ma'naan isi'ii beekamu yookaa mul'atu akka gorfamtaniif. Aayata sanirraa tokko: الزانية والزاني, dhalaa dhiiratti ida'amte karaa heeratiin male'etti, takka dhiira dhala'atti heeran male'etti ida'amte, kan dhalaa tanaan dura heerumee jaarsi isi'ii wajji hin rafin yookaa ittin ida'amin, kan dhiirtichi sunis tanaan dura fuudhee takkaa gulanteeffatee ittin ida'amin. Ammoo yoo san tayan dhaga'aan ajjeefamanii. فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة, hunda isaanii mataa mata'atti 100 garafaa. Eegasi biyya sanii baasa'a, bakka achirraa hanga amna guyyaa 2 geessu geessaa, hanga bara yookaa amata tokkoo achi taa'ee haa irraanfatu, takkaa isiin haa irraanfattu. Gabra yoo ta'e cinaa waan dubbanneeti. ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله, حكمي yookaa firdii rabbii keessatti jara sharmuuxummaa dalageef nayuun, garaa laafuun isin hin qabin. Isaanii naatanii garafuu hin dhiisinaa, takkaa hanga rabbiin itti murerraa hin ir'isinaa. Ra'faa jechuun nayu'uu. إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر, yoo kan rabbii fi guyyaa borutti amantan taatan, nama yakkeef garaan laafinaa. وليشهد عذابهما, hoggaa nama gumnaa godhe yookaa hojjate dardara takkaa dubra garaftan, bakka san haa dhufu, achitti haa argamu. طائفة من المؤمنين, namni mu'minaa hedduun kan nama sadii yookaa afurii ol gayu. الزاني لا ينكح إلا زانية, dhiirti gumnooyte dhalaa gumnaa akka isaa malee hin fuutu. أو مشركة, takkaa dhalaa kaafiraa malee hin fuutu. والزانية لا ينكحها إلا زان, dhalaa sharmuuxa dhiira sharmuuxa akka isi'ii malee namni biraa isii hin fuudhu. أو مشرك, takka kaafira malee isii hin fuudhu. Namuu akka wal fakkaatun wal khajeela. وحرم ذلك على المؤمنين, dhalaa sharmuuxaa fuudhuun mu'mina irratti dhoowwame. Zinaan takkaa dhalaa sharmuuxaa fuudhuun takkaa itti heerumuun, ammallee kaafirtittii yahuda'aa fi Nasaaraa hin tayin fuudhun dhoowwama godhame waan badiin guddoon keessa jirtuuf wanni dirqama ta'e mu'minni intala gurra ifii eeydu takkaa gurbaa gurra ifii eegu fuudhu takkaa heerumu. Nabi Muhammad akki je'e bakka ilmoo irraa hortan filadhaa, hiddi qaamaa wal hataa haa tayuu sharmuuxa yoo fuudhan nikaahni fayyuma taya. Waan Rabbiin wankihul ayaamaa minkum je'eef ma'naan isaa dhalaa islaamaa fuudhaa jechu'u. Ayaamaa jechuun dhalaa jaarsa hin qabne takkaa isa jaartii hin qabne sun dhalaa sharmuuxaa tan jaarsa hin qabne ni qabata. والذين يرمون المحصنات ور dhalaa qaliila sharmuuxa je'ee arrabse ثم لم يأتوا بأربعة شهداء kan waan je'an san irratti ragaa afur hin dhaabin yookaa hin fidin warra meeshaa dhiiraa meeshaa dhala'aa keessatti arge afur kan jarri afranuu akkaataa isaan itti wal godhan arguu keessatti wal gaxxaman hin fidin sanuu jara ija jaalalaatin hin laalle fajliduuhum jara san adda addaan garafaa 80 jalda garaffii 80 80 ولا تقبلوا لهم شهادة أبدا jara san shahaadaa yookaa ragaa isaanii abaduma hin qeebalinaa. وأولئك هم الفاسقون isaan sun warra kar'arraa baye waan dilii guddoo dalaganiif yoo wahirratti ragaa bayan ragaa isaanii hin qeebalinaa. إلا الذين تابوا من بعد ذلك ور جرس نرى توبة ملئ وأصلحوا كنين دلقا إساني تلشن فإن الله غفور. ربين الرب إسان نما الربسن إسانف أرارما إيغا جرف مني رحيم توبة إسان يادتشي سؤون رحمة إساني قد duuba tawbaa tanaan faasiqummaan isaanii tan shahaadaa isaanii qeebaluu dhoowwite dhumtee shahaadan isaanii eegasii ni qeebalamti. Waan warra tawbate malee jechaan qur'aanni dubbate shahaadaa isaanii hin qeebalinaa warra tawbate malee isaan faasiqoota warra faasiqootarraa tawbate malee jechaa taateef jecha. Namni gariin shahaadan yookaa ragaan nama sharmuuxa je'ee nama arrabsee abaduma hin qeebalamtu je'a. Waan Rabbiin abadaa je'eef ammoo warra tawbate malee jechuun dubbii boodatiif deebiti. Ma'anaan isaa jarri sun faasiqa warra tawbate malee jechuu. Shahaadaa jara sanii hin qeebalinaa warra tawbate malee jechuu miti. Haa tayuu yaanni duraa kan imaamu Maalikii fi Shaafi'iidhati. Kan boodaa kan imaam Abuu Haniifaati. Haa tayuu tawban garaffii hin kuffiftuu irratti walii galan. والذين يرمون أزواجهم warri beera ifii gumnumma'aan arrabsu sharmuuxa je'eeni ولم يكن لهم شهداء kan waan je'an irratti ragaa hin qabne akka isiin zinaa goote ragaa nama afur irratti hin qabne إلا أنفسهم lubbuu isaanii malee kan akka isiin zinaa yookaa gumnaa dalayde jaarsa malee namni biraa hin argin namni afur. فشهادة أحدهم ragaan tokkoo isaanii yakka jalaa bay'uuf takkaa garaffii jalaa bay'uuf أربع شهادات بالله hoggaa afur rabbiin kakatu إنه لمن الصادقين wallaahi an waanin jaartii tiyyaan je'e keessatti nama dhugaa dubbatu ilmoon tun tiyyaa mitii hoggaa afur akkana je'ee kakatu. والخامسة shaneeysoo أن لعنة الله عليه إن كان من الكاذبين yoon kijiba is irra kaaye abaarsi rabbii isarratti haa jiraatu je'a. Duuba hoggaa akkasitti kakate yakki irraa kufe ilmoon sun irraa cittee isi irratti yakki wajabe ni garafamti. ويدرأ عنها العذاب yakka nama sharmuuxummaa dalagee kan inni kakatuudhan isi irratti wajabe isi irraa deebisa. أن تشهد أربع شهادات بالله hoggaa afur rabbiin kakatuun إنه لمن الكاذبين inni jaarsi isi'ii waan naan arrabse keessatti warra kijiburraayi ilmi kun kan isaati jettee. والخامسة أن غضب الله عليها إن كان من الصادقين kakuu shaneeysa'a akki jettee kakattu yoo namichi kun waan naan arrabse keessatti warra dhugaa dubbaturraa ta'e dallansuun rabbii is irratti haa jiraattu jetti. Duuba hoggaa akkanatti kakatte yakka zina'aatiif garafamuun isi irraa kufe zalaalamii jaarsarratti haraamoyte nikaahni isi'ii hiikame nafaqa'aa fi mahrii hin qabdu. ولولا فضل الله عليكم ورحمته odoo rabbiin tola oolee rahmata isinii godhee heera kaku'uu kana isinii kaayuu baate silaa hoggaa isii waan san dalaydu gartan yoo zinaa goote jettaniin ni garafamtan. Haa tayuu rabbiin isin dhoysu'uuf garaffii jalaa isin baasu'uuf heera kaku'uu karaa godhe. وأن الله تواب حكيم rabbiin kan nama badi irraa deebi'e dhoysee qeebalee waan xikmaa qabu dalagu. إن الذين جاءوا بالإفك warri irra hamaa kijibaatiin dhufe yookaa kijibe ifki jechuun irra hamaa kijibaati sun Aa'ishaa warra nabii warra nabi Muhammadiin zinaa dalayde jechu'u jarri isi'iin akkas je'e sun cusbatun minkum tuuta isinirraa taate isaan Hassaan ibnu Saabit Abdullaahi ibnu Ubay mataa munaafiqaati Misxac himna'a laa taxsabuuhu sharran lakum kijiba san waan isin miidhu hin seyinaa namni inni miidhu warruma kijibe sanii bal huwa khayrun lakum kijibni isinirra kaayan sun khayrii isinii qaba yaa warra nabii gama shaniin khayrii isaanii qaba rabbiin Aa'ishaa qulqulleessu qur'aana dubbii isi'iitii buusee isii guddisu sawaaba kijiba isaanii sanirratti obsu'uu argatu orma mu'uminaatiif gorsa tayuu warra kijiba san kaaserraa jazaa kafaluu dubbiin tun wanni irraa kaate giifti Aa'ishaan nabi Muhammadii wajji duula tokko dhayxe duuba diina takkaayuu xilaata cabsaniiti as deebi'anii bakka takka halkan gama duraa qubatan duuba giifti Aa'ishaan goojjoo isiin keessa teessu kan hoggaa deeman gaalli deemun keessaa baateti gattaa'u'uu jecha bakka askarri taa'urraa takka qubaturraa fagaattee haajaa baatee hoggaa as deebitu calleen haati gaafa isiin heerumtu isi'ii kennite duraa cittee ifirraa dhabdee bakka dhayxe sanitti deebitee barbaadu'utti seente duuba hoggaa barbaaddee argattee bakka ashkaratti deebitu wanni agarte ashkara fe'atee dabre goojjoo isi'iitis gaalarra kaayanii waan keessa jirtii seyaniif waan yeroon halkan taateef gaafas dhalaan hedduu hin nyaatu haffalli'ii duuba hoggaa namni hundi dabruu gartu ashkarri yoo na dhabe deebi'eeti na barbaada jettee bakkuma duraanii teesse kun waan aylii guddoo qabaatuu isi'ii nu garsiisu maaliif odoo achii deemte barbaanni hin argu duuba ashkararraa namni tokko kan waan ashkararraa hafu takkaayuu bu'e tooyatu kan nabi Muhammad kanatti maddabe kan Safwaan je'amu wanni arge waan gurraachomu duuba hoggaa laalu Aa'ishaa tayuu arge isii raftu hoggaasan qooqa ol fuudhee innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun je'ee qur'aana qara'e duuba qooqa isaatiin dammayxee fuula hagooggattee gaala ciibsefii harka gaalarra dhaabbatee akkan kaaneef duuba yaabbattee karaa ashkarri dabre deema'aa bakka ashkarri qubate waytii orra'aa gayan hoggaasan Ormi munaafiqaati fi ormi biralleen Aa'isha'aa fi namicha isii fide san gumnumma'aan dareeman yookaa waan hamtu'uuf hafte je'anii dubbii tana biyya keessa facaasan. Haa tayuu isiin hin beyne hanga baatii takka dhukkubsattee fayyitetti. Duuba isii amma fayyitetti himnaan hoggaa dhageessu akkamitti kijiba fokkataa kana narra kaayan anaa qulqullu'uu jettee booya likkiin qabne boochee abbaa isi'iiti fi haadha isi'ii ziyaaruu nabirra barbaaddee iznii godheefi mana isaanii dhayxe. Dubbii hubatu'u jecha achitti dhibdiin itti deebitee booyinsi tiruu isi'ii dhoosuu gahe. Tana jidduu nabi Muhammad nama Aa'ishaa akkaan beeku kan akka Usaama'aa tan akka khaadimtittii isi'ii Bareera'aa fa yaamee yoo waan hamtuu irraa agartan naa hima, yoo irraa agartan nan hiika je'een. Jennaan hundi isaanii waa takka waan hamtuu irraan agarre je'an. Khaadimtittiin isi'ii akki jette an waa takka waan gurra isi'ii cabsu hin agarre. Wanni isiin qabdu odoo qooshaa daaytuu raftee wanni akka re'ee fi lukku'uu dhuftee nyaatti. Duuba nabi Muhammad akka isiin kijiba munaafiqni oofu sanirraa qulqulluu taate hubatee asaabaa walitti qabee akki je'een nama warra kiyya waan hin qabneen arrabsu kan naman qulqullummaa isaa beeku kan naa wajji malee mana kiyyan seennerra kijiba kaaye eenyutu narraa dhoowwa je'e. Jennaan waan ati nuun jettu dalayna je'an. Tana jidduu nabi Muhammad Aa'ishaa mana abbaa isi'ii jirtu dhaqee ziyaaree akki je'een yaa Aa'isha yoo waan sirra kaayan kanarraa qulqulluu taate Rabbiin si qulqulleessaa Rabbiin si qulqulleessuun oolu yoommoo waa ifitti beeyte towbadhu nama towbateef Rabbiin ni araaramaa jennaanin wanni jetteen yaa ergamaa Rabbi waan namni je'u dhageessanii jirtan yoon an qulqulluu je'e akkan an qulqulluu ta'e Rabbiin ni beekaa nan dhugo oomsitan yoo waanin hin dalagin dalage je'e akkan an hin dalagin Rabbiin ni beekaa na dhugo oomsitan an waanin je'u hin qabu waan abbaa Yuusuf nabi Yacquub je'e malee wannin je'u yaa Rabbi obsa naa kenni kanin gargaarsifadhuun sumaa jette. Duuba Rabbiin Qur'aana nabi Muhammad irratti buusee akka Aa'ishaan waan kijibaa sanirraa qulqulluu taate addeessee. Ibsee murtii yakka ormi dubbii kijibaa san oofe qabu dubbatee akki je'e: likulli imri'in minhum, nama Aa'ishaa arrabse san hundaaf, maktasaba min al-ithm, jazaa dilii isaan dalaganiitu jira. والذي تولى كبره منهم, namichi irra guddaa kijiba sanii Aa'isha irra kaaye, kan dura jalqabee nama keessa facaase, Abdullaahi ilma Ubayyii ilma Saluul, mataa munaafiqaati. له عذاب عظيم, azaaba jaba'aatu isaaf jira. Sun azaaba ibiddaa kan aakhiraatii. Namni addunyaa tanarratti xiqqaatee aakhiraatti gubatu Abdullaahi ilma Saluuli. Ammoo jarri kun kan akka Hassaan garafameeti harki isaa eega dulloome laamshaye, akkasuma Misxac garafameeti eega dulloome ija dhabe. Akkanatti jazaa dilii isaanii mudatan. لولا إذ سمعتموه, maaliif hoggaa kijiba Aa'isha irra kaayame san dhageessan, ظن المؤمنون والمؤمنات, ormi mu'minaa sayuu oole, بأنفسهم خيرا, maaliif khayrii lubbuu isaanitiin sayuu oolanii jarjaranii Aa'ishaan waan hamtuu dalaydee yaadan takkaayuu seyan? Mu'minni waan dhagaye odoo hin hubanne hin fudhatu. وقالوا هذا إفك مبين, maaliif wanni isi irra kaayan kun kijiba mul'ataa hin je'in? لولا جاءوا عليه بأربعة شهداء, maaliif ragaa nama afur irratti hin fidin? فإذ لم يأتوا بالشهداء, duuba waan ragaa irratti hin fidiniif, فأولئك عند الله هم الكاذبون, rabbi biratti isaanuma kijiboonni. ولولا فضل الله عليكم ورحمته, odoo rabbiin tola isinii oolee rahmata isinii godhuu baate, في الدنيا والآخرة, addunyaa fi aakhiraatti, لمسكم فيما أفضتم فيه, silaa sababaa waan isin itti seentanii saniif isin tuqa عذاب عظيم, azaabni aakhiraa guddaan isin tuqa. إذ تلقونه بألسنتكم, hoggaa isin dubbiisan wal keessa ooftan takkaa dubbattan arraba keessaniin. وتقولون بأفواهكم ما ليس لكم به علم, kan afaan keessaniin waan hin beeyne jettan, kan waan qalbi'iin hin yaanne, kan qulqullummaa isi'ii takkaayuu Aa'isha'aa beeytan isuma arrabsu'uu jecha jettan. وتحسبونه هينا, wanni isin jettan sun waan laaftuu dilii guddoo hin qabne seetan. وهو عند الله عظيم, ammoo inni rabbi biratti dilii guddoo. ولولا إذ سمعتموه, maaliif hoggaa waan san dhageessan, قلتم ما يكون لنا أن نتكلم بهذا, waan kana Aa'isha'aan je'uun Nuuf hin tayu hin je'inaa. Subhaanaka haadhaa buhtaanun caziim. Yaa Rabbi, qulqullummaan teetii, wanni Aa'isha'aan je'an kun kijiba guddaa, maalif hin je'inaa. Yacidukumullah, Rabbiin isin dhoowwa, isin gorsa, an tacuuduu limithlihi abadaa, waan akkasitti deebi'urraa isin dhoowwa, waan addunyaa tanarra jirtaniin, in kuntum mu'miniin, yoo kan dhuga'aan amantan taatan ni gorfamtanii ittin deebitan. ويبين الله لكم الآيات، ربين شريعة إسنيف إبسة وان إرا إسن أوغو في وان إت إسن أجج كيستي. والله عليم، ربين وان إت أججو في وان إرا أوغو بيخة، حكيم، ربين كان وان إرا أوغو في waan itti ajaju keessatti xikmaa qabu. Inna alladhiina yuhibbuun, warri jaalatu, an tashiica alfaaxisha, oduu gumnumma'aa arrabaan odeessu'uun, fi alladhiina aamanuu, warra amane keessa, isaan Aa'isha'aa fi Safwaanii isaantu zinaa godhe je'anii, warri akkas je'e jara afurii, lahum cadaabun aliimun fi ddunyaa, qixaaxa isaan laalessuutu addunyaarratti isaaniif jira, sun 80 garafamu'u. Duuba jarri sadii isaanirraa garafame. Wal aakhira, ammallee azaaba aakhira'aa kan isaan laalessuutu isaaniif jira, warri aakhiraatti qixaaxamu. Mataa munaafiqaa kan Abdullaahii ilma Ubayyii ilma Saluul je'amu, waan jarri kun akkaan towbateef jecha. Wallaahu ya'lam, Rabbiin akka jarri isin arrabsitan sun waan isin arrabsitaniin sanirraa qulqulluu tayan ni beeka. Wa'antum laa ta'lamuun, ammoo isin yaa warra isaan arrabsu hin beeytan akka isaan qulqulluu tayan. Walawlaa fadlullaahi alaykum wa rahmatuh, odoo Rabbiin tola isinii oolee rahmata isinii godhuu baate, وأن الله رؤوف رحيم, odoo Rabbiin kan namaa nayu, kan rahmata namaa godhu tayuu baate, silaa azaaba daddafee isinitti buusa. Darsiin 300 hangan. Darsii addeeysaa qur'aanaa tan 301ffa'a. Isiin suuratun Nuur aayata 21 irraa qabdee hanga aayata 34tti deemti. Juuza 18. يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا ولكن الله يزكي من يشاء والله سميع عليم. ولا يأت لأولو الفضل منكم والسعة أن يؤتوا أولي القربى والمساكين والمهاجرين في سبيل الله وليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم والله غفور رحيم. إن الذين يرمون المحصنات الغافلات المؤمنات لعنوا في الدنيا والآخرة ولهم عذاب عظيم. يوم تشهد عليهم ألسنتهم وأيديهم وأرجلهم بما كانوا يعملون. يومئذ يوفيهم الله دينهم الحق ويعلمون أن الله هو الحق المبين. الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات أولئك مبرؤون مما يقولون لهم مغفرة ورزق كريم. يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم حتى تستأنسوا وتسلموا على أهلها ذلكم خير لكم لعلكم تذكرون. فإن لم تجدوا فيها أحدا فلا تدخلوها حتى يؤذن لكم وإن قيل لكم ارجعوا فارجعوا هو أزكى لكم والله بما تعملون عليم. ليس عليكم جناح أن تدخلوا بيوتا غير مسكونة فيها متاع لكم والله يعلم ما تبدون وما تكتمون. قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك أزكى لهم إن الله خبير بما يصنعون. وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها وليضربن بخمرهن على جيوبهن ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن أو آبائهن أو آباء بعولتهن أو أبنائهن أو أبناء بعولتهن أو إخوانهن أو بني إخوانهن أو بني أخواتهن أو نسائهن أو ما ملكت أيمانهن أو التابعين غير أولي الإربة من الرجال أو الطفل الذين لم يظهروا على عورات النساء ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم. وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله والذين يبتغون الكتاب مما ملكت أيمانكم فكاتبوهم إن علمتم فيهم خيرا وآتوهم مما لله الذي آتاكم ولا تكرهوا فتياتكم على البغاء إن أردنا تحصنا لتبتغوا عرض الحياة الدنيا ومن يكرهن فإن الله من بعد إكراههن غفور رحيم. ولقد أنزلنا إليكم آيات مبينات ومثلا من الذين خلوا من قبلكم وموعظة للمتقين. صدق الله العظيم. معنى آية تكنا أكن يا أيها الذين آمنوا يا ور ربت أمنه لا تتبعوا خطوات الشيطان خرا شيطانا هندمنا وان إني إسنت بريج هندلقنا. ومن يتبع خطوات الشيطان نمن تركان في شيطانا جل ديمه بدي بيخا مالف فإنه يأمر بالفحشاء شيطان وان همتو دلق أتي إسا أججة والمنكر أما اللي وان شريان ددو دلق أتي إسا كاسة. ولولا فضل الله عليكم ورحمته ودو ربين تلأولي إسني رحمته باته ما زكى منكم من أحد أبدا سلا نمت كلين إسن ور كجب آئش أركا يرى أبدما نجاهم بيو دلي وان جأنر هنتهارمو. ولكن الله يزكي من يشاء هاتيو ربين أبا فئ توباك النمسيسة دل إرى قل قليسة أكجر أفرنسا نما تكمل توباك النافي دلي كجباسا نرى طهارسه. والله سميع عليم. ربين كان وان جاء متأجيو كان واهند بيخو. ولا يأتلي هنكختن أولو الفضل منكم ور دينك أبو كان بيكم سك أبو والساعة كان ربين اتبال إس أصابان برا أن يؤتوا وكنوا أبؤرت هنكختن أولي القربى فريوكا أنا إفيتف والمساكين أما اللي نما وانقبنف والمهاجرين في سبيل الله ور ربي جئ مدينة أتقدانف هنكننو جتني هنكختنا وان ربين دبيتنا في ديف أصاب أبو بكريتو قربا رحمة يوكا فر إسا كان مكر مدينة أتقدانه كان وانقبن كان قلبو تره كان مستع جأمو إني عائشة أبو بكر الربسنان هنقلب جئ خخت أكسما نمني برلين أصابان برا نما ورنا بتوك هنقلبنو جئ خخت دوب ربين أكجئ وليعفو إيفمها قلني في وليصفحوا ها إرى جرجلني إرى انفتني ألا تحبون أن يغفر الله لكم سي ربين دلي إسني أرارمو هم فاتني والله غفور رحيم ربين كان دلي نماف أرارمو كان ور أمنيف رحمة قلو دوبة أبو بكر أكجئ يا ربي أتي نا أرارمو ننجالت جئ دوبة أكست نمتش فر إساسنيف وان دران كنو كنو إيقالي يكخخؤو باسي إن الذين يرمون المحصنات ورد ألات أليل الربس شرموطة جئ الغافلات ألا وان همتو قبنك أبن كان عبادة ربي ملئ وان همتو دلقون قلبي إسئيك سيانه المؤمنات كان ربي في إرجما إساء محمد نجيني إسرت هاجراتو رق أومست لعنوا في الدنيا والآخرة الدنيا آفي آخر أتي أبارمن يوهن توبة تكا بديسا الراهن ديبئن ولهم عذاب عظيم عذاب قد آتو إسانف قب يوم تشهد عليهم ألسنتهم قياء الرمن إساني رجاء إسان التبيو وأيديهم وأرجلهم أما اللي هركا في ميل إساني بما كانوا يعملون وان إسان دلقنين سن قياك يا مآتي يومئذ قياك يا مآسا يوفيهم الله ربين إسانف قلشة قوتة دينهم الحق جزاء إسان حق قلة ويعلمون أن الله هو الحق المبين قافس نبيخا أكربين حق ملأتاته أكربين حق آن فردي قلو نبيخا الخبيثات للخبيثين والنهمتون نما في جتشرا كان نما بدآتي والخبيثون للخبيثات نمن بدان كان وان بدؤوتي والطيبات والنجار نما في جتشرا للطيبين كان نما قارئيتي والطيبون نمن جار جتشافي ديررا للطيبات كان وان قارئيت الآفي جتشرا والنجار وان قارئي ملتي أكما والنهمتون وان همتؤ ملتو أولئك ور ججارنسون كان أكا جيفت آئشاء في صفواني مبرؤون مما يقولون إسان وور بدان سن إسان جئرا قل كل لهم مغفرة ور سنيف أرار مربي تتجرى ورزق كريم أما اللي رزق إيجارئيتو جنة كيس إسان فجرة جيفت آئشان ور نبي محمد واهدؤون آدت سنرى نبي محمد دبر إسيم ليهم فونه أمس جبريل سورة إسئي فديتي نبي محمد قرسيسي إسينتن جارتيتيت جئين أمس نبي محمد نجيني إسان الرتهاجراتو من إسئت دؤي من إسئت أوالمي harka is irratti du'e ammas qulqullummaan isi'ii sami'ii buute ammas uumaa gaarii uumamtee araaramaa fi rizqiin isi'iif qopheeffamte. Isiin intala Abuubakr Siddiiq khaliifaa rasuula rabbiiti. Yaa ayyuha alladhiina aamanuu, yaa warra rabbitti amane, laa tadkhuluu buyuutan ghayra buyuutikum, mana mana keessan hin tayin hin seeninaa, hattaa tasta'nisuu, hanga eehama gaafattanitti, watusallimuu calaa ahlihaa, hanga warra manarratti salaammattanitti. Hooy warrana bultee yookaa ooltee nan seenaa, takkaa assalaamu alaykum seenuu je'ee yoo dura warra manaa arge salaamtaa dursa, yookaan iznii barbaadee eega jalaa owwaatanii irratti salaammata. Hoggaa sadii iznii barbaada. Sadeen ta duraati fi ta itti aantu jidduu waa xiqqo ni cal'isa, hanga warri manaa yoo waa dalagu'utti jiraate irraa raaw'atu. Takka hoggaa iznii barbaadu qajeelee suduuda hula'aatiin hin dhaabbatu, gama mirgaa takkaa gama bita'aati dhaabbata. Dhaalikum khayrun lakum, izniidhan mana namaa seenu'uutu iznii malee seenu'urra isiniif caala. Maalif warri manaa haala namni isaan arguu hin jaalanne takkaayuu hin feene irratti jiraatu'uutu malaa. La'allakum tadhakkaruun, wanni akkana isiniin jenneef akka nuuf irra caalaa beeytanii itti dalaydaniifi. Fa'in lam tajiduu fiihaa ahadaa, yoo mana seenuu iznii barbaaddan takkaa eehama barbaaddan san keessatti nama iznii namaa godhuu dandayu hin argatin takkaa hin argin, falaa tadkhuluuhaa hattaa yu'zana lakum, hin seeninaa hanga izniin isinii godhamtutti, namni iznii namaa godhuu dandayu dhufee. Wa'in qiila lakum urji'uu, yoo eega iznii barbaaddanii booda deebi'aa isiniin je'ame, farji'uu, if duuba deebi'aa, huwa azkaa lakum, deebi'uudhatu irra isinii caala hul'arra taa'uudharra, takkaa kan abbaan seenuu hin feene seenu'urra. Wallaahu bimaa ta'maluuna aliim, rabbiin waan isin dalaydan izniidhan mana namaa seenu'uu fi iznii malee seenuu keessan hunda beeka, irraa isin gaafata. Laysa alaykum junaah, dilii isinitti hin tayu, an tadkhuluu buyuutan ghayra maskuuna, mana warri tokko yookaa namni tokko qofti keessa galu'uuf hin godhamin, kan akka hoteelaa takkaayuu funduqaa dukkaanaa izni'iin mal'etti seenuun dili'ii miti. Fiihaa mataa'un lakum, kan mana san keessa faayidan teessan jirtu, kan akka mana keessummaan bulu'uuf takkaa meeshaa kaayatu'uuf namuu seenuu. Wallaahu ya'lamu maa tubduun, rabbiin waan isin mul'iftanii fi wamaa taktumuun, waan isin dhoysitan mara beeka. Waan hoggaa mana namaa seentan gara'aa qabdan yaada hamaa tayuu yaada gaarii tayuu addaan beeka. Hoggaa mana ifii seenan ifirratti salaammatuun ni barbaadamaan nuuf dhufu'uu jiraata. قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم مؤمنان أكجت إجتيسا واللال هنجينيرا قد أبدا ويحفظوا فروجهم فرجي يوكا ميشا إيرا وان قدون هنجينيرا إيغا جئين ذلك أزكى لهم إجا قد أبتني mi'a dhiiraa waan haraamirraa eegu'utu irra isaanii caala. Inna Allaha khabiirun bimaa yasna'uun. Rabbiin waan isin ijaa fi farji'iin yookaa meeshaa dhiiratiin dalaydan ni beekaa. Jazaa isinii galcha kan gaarii dalageef gaarii kennee kaanif همتو كني. وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن دلا مؤمنات أكجتو إجتيسا واللال حرام الرا قد أبدا جئين ويحفظن فروجهن آويوكا ميشا ألا وان اتدلقون حرام الرا haa if eeganii. Walaa yubdiina ziinatahunna dhalaan mu'minaa faaya uffatan faaya uffattu hin mul'isin faaya dhokatu bakka isaa hin mul'isin illaa maa zahara minhaa waan fuula fi shanacha harka lamaanii malee jiru duuba waan isaan lamaan malee jiru namatti mul'isuu dhabu akka ilmi Abbaas je'etti. Walyadribna bikhumurihinna calaa juyuubihin waan mata'arra kaayattu akka gufta'aa fooxa'aa mindiilaa qaaman geessee haa darbattu akka mormaa fi lapheen hin mul'anne. Walaa yubdiina ziinatahunna faaya isi'ii dhokataa hin mul'isin illaa libucuulatihinna yoo jaarsa isi'itti mul'ifte malee jaarsi waan fedhe jaartii isarraa arguu qaba bakka saalaa laalun odoo jibbamelle'e. Aw aabaa'ihinna takkaa yoo abbaa isi'itti mul'ifte malee. Aw aabaa'i bucuulatihinna takkaa abbootii jaarsa isi'ii malee. Aw abnaa'ihinna takkaa ilmaan isi'itti malee. Aw abnaa'i bucuulatihinna takkaa ilmaan jaarsa isi'ii malee. Aw ikhwaanihinna takkaa obboleeyyan isi'ii. Aw banii ikhwaanihinna takkaa ilmaan obboleeyyan isi'ii. Aw banii akhawaatihinna takkaa ilmaan obboloowwanii. Aw nisaa'ihinna takkaa beera isi'ii akkana jechuun beera islaamaa jechuu. Aw maa malakat aymaanuhun takkaa waan mirgi isaanii han dhureeffate malee gabricha isi'ii gabricha isaanii ammallee gabrittii jechu'u. Jarri dubbanne hundi qaama dhala'arraa waan han dhuraa fi jilba jidduu jiru malee waan kaan arguu ni qaban. Ammoo waan jilbaa fi handhura jidduu jiru jaarsa malee namni biraa laalun hin gayu. Aw ittaabiciina takkaa warra nama khaddamu malee غير أولي الإربة من الرجال dhiira dhala'atti hin haajamne nyaatumaaf deemuu malee sun akka nama meeshan isaa hin dalayneeti hin kaaneti. Kan akka jaarsa dulloomee dhumeeti takkaa gowwaa dachi'ii samii dhiira fi dhalaa addaan hin beeyneti. Namni akkanaa kun waan jilbaa fi handhura jidduu jiru malee waan kaan laaluu ni qaba. Shahwa'aan mal'etti. Aw xifl takkaa yoo joollee taate malee الذين لم يظهروا على عورات النساء joollee fedhii dhala'aa hin gayin xixiqqoo waan dhiirti dhala'arraa feetu hin beeyne isaanis dhala'arraa waan handhuraa fi jilba jidduu jiru malee waan kaan arguu ni qabdi faaya isi'ii isaanitti mul'isuu ni qabdi. Walaa yadribna bi'arjulihin dhalaan hoggaa dhiira bira dabru miila isi'iitin dachii hin dhiitin liyuclama maa yukhfiina min ziinatihin akka wanni faaya isi irraa dhoysitu kan akka girjaa kilkille'ee qooyxi isaa dhagayamee beekamuuf jecha wanni sanirraa dhoowwamteef akka qalbiin dhiiraa gara isi'ii hin jallanneefi odoo qooqa dhagayuun haraamillee tayuu baate. وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون يا ور ربت أمني جر ربي ديبئا هند كيسا وان إني جئو دقيا وان دلقا جئ دليدني وان إن إيسا جئ إيسؤون لعلكم تفلحون أكا جالل ربي كيسني أرقتني الدنيا آخر أتي ملكويتنيف. وأنكحوا الأيام منكم انت لجارسا قبن هيرمسيسا إسا جارتين قبن فوسيسا نما جارسهن قبن تكا جارتين قبن فوسيسون تكا هيرمسيسون يوزنان صداتمي takkaa nafaqatti haajamte waajiba kun dubbii bilisa heerumsiisu uuti takkaa itti fuudhu uuti. Wassaalihiina akkasuma warra iimaana qabu kan sodaa rabbii qabu fuusisaa min cibaadikum gabrootan keessan kan dhiirarraa وإمائكم أما اللي قبرتي تيسن هيرمسيسا قبرتشا في قبرتي فوسسون تكا هيرمسيسون يوزنان صداتمي واجب. إن يكونوا فقراء ور فوسن يو هييتين يغنهم الله من فضله ربين إسان درومسا وان أبن إسانف كنا هيمان فؤر إسنهن أوين فوسسؤ في هيرمسيس أرى إسنهن أوين نبي محمد أكجئ نجيني إسان الرتهاجراتو درما fuudha keessatti barbaadadha. Kanaaf jecha namni haraamirraa eeggamu'uuf fuudhe duroomuu hin oolu. Wallaahu waasi'un rabbiin kan kennaan isaa bal'oodhati. Aliim kan haala gabroota isaa beeku kan nama kennaa isaa haqa godhatuu fi kaan addaan beeku. Waliyasta'fif Gumnumma irraa haa if eegu. Alladhiina laa yajiduuna nikaaha, warri waan fuudhun dhabe, beera fi joollee xixiqqoorraa fagaatee soomana heddommeessu'uun, waan shahawaa jabeessu nyaatuu dhabu'uun. Hattaa yughniyahumullah min fadlih, hanga Rabbiin isaan duroomsutti. Walladhiina yabtaghuuna alkitaaba, warra bilisummaa isaa hori'iin bitatuu fedhu, hori'in isinii kenna na bilisoomsaa je'ee, mimmaa malakat aymaanukum, gabroottan keessanirraa, fakaatibuuhum, waan isaan barbaadan isaanii eehamaa, waan itti walii galtan adda katabadhaa. In calimtum fiihim khayra, yoo khayrii isaan keessatti beeytan. Khayrii isaan keessatti beekun amaanaa qabaatuu isaanitii fi dalagaa horii nan kenna je'e saniin argamsiisu dandayu. Akkaatan itti adda katabatan, gooftichi gabrichaan 2000 fakkeessa'aaf sirra kaaye, akka baatii 2 keessatti naa kennitu, baatii hunda 1000. Duuba hoggaa kuma lachuu naa kennite ati bilisa je'ee, gabrichi tole jechu'u. Wa'aatuuhum, isin gooftonni gabroota sanii gargaarsa kennaa, min maalillaahi alladhii aataakum, horii Rabbiin isinii kennerraa, akka dafanii waan if qabsiisan isinii kennanii bilisooman. Yoo horii harkarratti kennu'uuf baatanii 2000 sanirraa bu'aniifis tolte, inumaa kanaatu irra gaari. Walaa tukrihuu fatayaatikum cala albighaa, gabroota keessan hin dirqinaa gumnumma'atti. In aradna tahassunaa, isii gumnumma'arraa yookaa sharmuuxumma'arraa if eeydu, litabtaguu carada alhayaati addunyaa, gumnumma'atti isii dirqu'uun horii barbaadu'uu jecha, horii addunyaa, jiruu addunyaa barbaadu'uu jecha. Waman yukrihhunna, namni gabrittii isaa sharmuuxummaa dalagu'utti dirqu, فإن الله من بعد إكراههن، ربين eega dirqamtee dalayde, غفور رحيم, isi'iif araarama, ammallee rahmata isi'ii godha. Ammoo namicha isii dirqe qixaaxa hamaa qixaaxa. Namni waan kana dalage kan aayanni irraa dhoowwu'uu jettee buute mataa munaafiqaa Abdullahi ilma Ubayyii ilma Saluuli. Inni gabrittii Museykaa je'amtuu fi gabrittii Umeymaa je'amtu qabaa. Isaan lamaan sharmuuxumma'atti giddee yookaa dirqee horii fudhata. Duuba dhufaniiti Nabi Muhammaditti himatan, akkanatti nu dirqa je'anii. Hoggaasan aayanni buute. ولقد أنزلنا إليكم آيات, dhugumaan aayata qur'aanaa isinii buufne ergamaa keenya Muhammad irratti, mubayyinaat, aayata waan dubbannee dabarsine addeessite takkaa mul'attuu, ومثلا, ammallee oduu nama dinqitu takkaa nama ajjabdu buufne. Sun Oduu Aa'ishaatii takkaa waanuma fakkii taye hundaa. Min alladhiina khalaw min qablikum, oduu ajaa'ibaa tan akka oduu warra isin dura dabree fakkaattu, ta akka oduu Yuusuf, ta akka oduu Mariyam. Oduun Aa'isha'aa oduu Mariyamii fi oduu Yuusuf fakkaatti. Maalif? Yuusuf gumnumma'aan arrabsanii Rabbiin mucaa xiqqaa amma dhalate dubbisee ragaa bayeefi isa qulqulleeyse. Mariyamis gumnumma'aan arrabfamteeti Rabbiin ilma isi'ii Iisaa dubbiin gayin dubbisee ragaa bayeefi qulqulleesse. Aa'ishaanis gumnumma'aan arrabfamteeti Rabbiin Qur'aana buusee ifumaa isii qulqulleesse. وموعظة للمتقين، ammallee gorsa warra Rabbi sodaatuti aayata Qur'aanaa keessatti isinii buufne.